በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። የተከበራችሁ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ሁላችሁም በዛሬው ዕለት የቅዱስ ሲኖዶስ ምልአተ ጉባኤ የዋለባቸውን የውይይት ሐሳቦችና አጀንዳዎች እንዲሁም ውሳኔዎች ከዚህ ቀጥሎ ባጭሩ እናቀርባለን። በዛሬው ዕለት ቅዱስ ሲኖዶስ በህብረተ መንፈስ ቅዱስ ያ ኢንኩቱ ቁልቁሉ ሲኖዶሲ ጉያ ለመታቲ አጀንዳውን ጃርቲ መሪያቸውን ሙርቴውን ደበርሴ akka ibsetti gaafatamaa dhimmoota kominikeeshinii qulqulluu siinodoosii gargaaraa piroofeesara Lubnee Daani'el Seefe Mikaa'el guyyaa lammataa yaa'ii guutuu qulqulluu siinodoosii waggaa laalchisee kennanitti yaa'ichi ajandaawwan jaarratti mari'achuun murteewwan dabarsee jira. Tokkoffaa qajeelfamootaa fi dambiiwwan adda addaa sakatta'u qulqulluun siinodoosii dambiiwwan mana kiristaanaa dameewwan adda addaan ittiin bultu raggaasisuu fi fooyyessuuf murteewwan armaan gadii dabarseera. Qajeelfama lallaba wangeelaa wixinichi ogeeyyii seeraa ilaalamee yaa'iin kololeessaatti akka dhiyaatu dambii hospitaala Migbaara Sannaay poolisii fayyaa biyyattii waliin wal simsiifamee fi sirreeffamee murteef akka dhiyaatu manneen barnootaa abinat yookaan galmee beekumsaa barnoota abinat addunyaatti beeksisuun miidiyaa dhuunfaatiin osoo hin taane miidiyaalee saatalaayitii fi dijitaalaa mana kiristiyaanichaa qofaan akka darbuu fi qabeenyummaan sammuusaa akka eegamu murtaa'eera. Gamtaa tokkummaa kawaalotaa dambiin isaa koree abbootii eebbifamtootaa fi ogeeyyii seeraa of keessaa qabuun qophaa'ee murteef akka dhiyaatu. Lammaffaa gaaffii kawaala Zuwaay Hamara Birhaan Qulqulluu Gabri'eel kitaabonni seenaa mana kiristaanaa addunyaa irrattii fi seenaa mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo jedhaman mirga abbummaa isaanii kawaalichaaf akka ta'uu fi qaama biraatiin akka hin maxxanfamne xalayyaan naannawaatiin akka beeksifamu murtaa'eera. Sadaffaa jijjiirraa hangafa phaaphaasota kutaa lallaba Arsii fi Jijjigaa rakkina kutaa lallaba Arsii keessatti uumame hiikuuf ramaddiin phaaphaasota armaan gadii ragga'eera. Eebbifamoo Abuna Eelsaay kutaa lallaba Itoo Somaalee Jijjigaarraa gara kutaa lallaba Arsiitti jijjiiramanii akka hojjetan eebbifamoo Abuna Yaareed Yaayaa Furaa Sabakaa kuma qabatanitti hangafa phaaphaasii kutaa lallaba Itiyoo Somaalee Jijjigaa akka ta'an. Arfaffaa kutaa lallaba Gondar Kaabaa laalchisee gaaffii abbaan yookaan phaaphaasiin nuufaa ramadamu jedhu isaan lallabichaa dhiyeessee laalchisee eebbifamoo Abuna Isxifaanos hanga ji'a onkololeessaatti dabalataan kutaa lallaba kana akka bulchan murtaa'eera. Shanaffaa dhimma mana kiristaanaa Miikiyaa Danaagil Qulqulluu kakuu araaraa Giriik komii mana kiristiyaanichaa fi amantoota Giriik keessatti ka'e hiikuuf hayyuu aangolee abbaa Kiiroos Tsaggaayee hatattamaan gara Giriik imaluun ergama kennameef akka raawwatan qulqulluu siinodoosii murteesseera. Ja'affaa kutaa lallaba haaraa hundeessuu yookaan kontaa laalchisee qophii fi gaaffii hawaasni kontaa dhiyeesseef deebii kennuuf kutaa lallaba kontaa of danda'e akka hundaa'u murtaa'eera. Deeggarsa mootummaan naannichaa dhimma kanaaf godheefis galanni dhiyaateera.